Jiruudhaan ati har'a kanan na ajjeefte kana Rabbiin gammachuu zalaalam naa godhu. Insha Allah naa fayyisee abbaa ilmaan kiyyallee naa manatti naa deebisee Rabbiin insha Allah. Oromo du'aa'ii naaf godha. Du'aa'ii naaf godhaan isiniin ja'a. Yaa Rabbi du'aa'ii naaf godhaa, Rabbi naaf kadhadha. Rabbiin ni danda'a, waan dadhabe hin qabu. Inni naaf haa fayyisu, of naaf haa beesisu. Ishiin of wallaalchifte alatti baafte. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkami nagaa qabdanii hordoftoota fi kabajamtoota keenya? Kunoo waan irra jirru gaa ni agartan. Akkuma agartan gaa kunoo Abrahaam illee qabanii jiranii. Abrahaamis miciyyoon gaa waan gootetti goote barbaannee dhabne jechuudha. Maraachitee baaftee jirti shaaratti. Alhamdulillah, maal jedha, waan Rabbiin yaani gaa rabbumaattu wanni jee waan Rabbiin namatti fide gaa alhamdulillah jedhaniituma fudhatanii. Waan hin jiru qabu. Alhamdulillah uman jedha malee waan hin jiru qabu. Ishiin fedhii ishii guuttattee jirti. Obboleeyyan kiyya gaa kunoo maraachee baasuun oolu jette, maraachitee baaftee jirti. Fedhii ishii guuttattee jirti gaa. Inshaa Allah Rabbiin numa fayyisa. Fayyaa fi dibdes inni waluma biraa qaba. Numa fayya inninis inshaa Allah. Dhufee gaa akkasitti. Eda akkuma halee gaa akkuma gabbeen dhabame, gabbee ummata uummanninis biraa deemnan gaduma beetuma dhabame tureet dhufee. San booda yaa'ii natti godhee gaa darsa guutuu caccabsee, mana kana guutuu darsa fixee, akkasitti darsa caccabsee fixee gaa anillee na cafaqee gaa deemnarraa, mana kanaa deemnarraa, natti ajoottaa, narraa bahi. Waan goote naa ishiin gaa itti godhuudha, itti gootee jirti waan goote. Akkasitti narraa bahi mana kana. Eessattiin deema? Ee, ishii wardaa oofee shaararra gussuun oolette. Isallee maraachee baasee, ishillee baasee shaararra akka ishiin maraattee, ishii fi miciyyoon tuunillee wardaa baafnee shaararra ishii gussuun oollu, akka ishiin shaararra maraattee ceetu naan jaan. Isa baasanii jiranii naa tafeef. Inshaa Allah garuu waan Rabbiin nama godhin humaa nama godhuu hin danda'an jechaatuma gaa kunoo gootee jirti, fedhii ishii guuttattee jirti. Ishiin ni fayyaa, inshaa Allah ni fayyaa. Du'aa'uma nuuf godha, du'aa'umaan nu bira dhaabbadhaan jedha. Maal wanni fidan hin jirtu, ishiin fedhii ishii guuttattee jirti. Anumaa takka waan hin godhu, waan hin fidu hin qabu gaa. Oromoo tiyyattiin gaa Oromoo bal'oon gaa ni jirti gaa. Waan biraa dhabdan gaa sagalumallee naa taatanii gaa na jajjabeessitan jechumaa fi asirratti ol ba'e gaa. Asirratti illee ol ba'uun fedhu garuu gaa wanni jabaatte oluma nama baafti. Egaa akkamin taare? Yoon Oromoo tanarratti asirratti ol ba'ee hin iyyatin akki ta'u hin jiru jechuudha gaa. Barbaada gaa namuu ba'e wannuma keessa raayi tilifoona keetillee gaamee ammaan tana cufinaan jee gaa. Gollee aartitilleen tilifoona hiyyallee cufee akkasitti gaa itti tilifoona namaatiin gaa isas akkasitti itti bilbilee, inninis achumaan hogga tana dhaga'u gaa barbaada kute. Anis bayeetiin gaarra guyyaa guutuu barbaadaa oolee waa takka iyyuma isallee hin dhagarree. Tilifoonas kaan caccabse, tokkichumaan gaa harkaan qabu malee caccabsee jiraan. Tilifoona inni isaa harkaa qabu ni daake. Darsa mana kana keessaa bar hin hambifne gaa. Anuu numan gaafirraa gaa dheessetuman gaafirraa jalaa onni jee malee silaa na ajjeesuuf deema jechuudha. Anuu insha Allah du'aa umanaa godhaa fi ni fayyaa, alhamdulillah, insha Allah. Maalin jaa gaa, rabbuma kiyya irratti, rabbuma kiyya irratti ol gora, rabbuma kan itti ol gorani bas gaa. Waan hin godhu hin qabu baaba, maalin godha, waan godhu hin qabu gaa. Du'aa umanaa godhaa, du'aa umanaa godhaan isiniin ja'a. Insha Allah numa mul'ata. Kara dhaqu hin qabu, numa mul'ata gaa. Namni bahee barbaadutti jiranii bal'oon faanillee viidiyoo takka gaa gaduma lakkisee as gaa barbaaduma jiran malee waa takkaanatti illee as hin baane. Ni dhufna jedhan garuu hin dhufne. Gollee artitis gaa barbaadatuman oolee waa hin agarre. Numa nan dhufa jedhee garuu ammaaf dhufee na bira hin geenye maleedha. Ammaaf dhufee na bira hin geenye malee nan dhufa jeenninis namni hedduudha gaa ni dhufna jedhan. Fakkaanee kun faanis namni hedduudha ni dhufna jedhanii barbaaduma isatti jiran gaa. Amma isaa'uun agarre, yoo isa argan gaa biininis sefa kalee gaa sheeka san biratti kutee, sheekuma san fiduu kutee, sheeka san illee hin finne, hin dhufne fidee innilleeni. Sheeka sanuu gaa yoo fidee dhufes yoo isan argin gaa maal godhanii miti. Isa yoo arganii gaa akkasi sheeka sanillee itti fidanii gaa irrumaa numa hiikkatti. Alhamdulillah aneenuu numa fayye. Numa fayya garuu irraa numa hiikkatti. Inshaa Allah gaa miciyyoo tana gaa jazaa rabbi ishee haa kafalu. Maaliin jaan himti waan ishiin juu hin qabu biiftuu fi eenyu gaa furmaatee baananii fi biiftullee jazaa rabbi isaanii haa kafalu. Jazaa waan dalagatanii kana ee dalagatanii jiran isaan inshaa Allah ramadaana deemu kanaan dalagatanii jiran waan dalagatan tana jazaa rabbi isaanii haa kafalu. Maalin jaan himti anin waan rabbiin nan godhin maata akkana godhuu hin danda'anii maraachanillee shaaraa san irratti yoo rabbiin ni baatanaan jee mun ba yoo rabbiin duraan naafis dabarsee isaafis dabarsee tana nuu qoode haasidummaa gaa diinummaa dila kanaa kana ilmi namaa yoo ka walitti yaadee wal godhu taate tanaa mannaa ilmi namaa wallaahi wal ajjeesee wal dabarsuu wayyaa lubbuu maraachanii shaararra wal gussurra waan akkanaa waan rabbiin hin feene dalaganii maraachanii shaararra wal gussurra sila yoo lubbuun silaa lubbumaa namaatu ajjeesanii irra wayya namni maraatee huccuu darbee fiigurra yoo du'ee dabre irra wayyaadha ilmi namaa. Garuu an akkas naa wayya akka kiyyatti. Jaarsa kiyya ishiin maraachite har'a shaararra na jalaa dabarsitee jirti. Wardaanis inni hogga maraatee dabre ishiinis maraattee shaararra fiigdii. Je'anii miti inshaa Allah rabbuma kiyyarra kaadheetiin rabbi sabrii natti haa darbu maaliin je'a miti. Ni fayya inshaa Allah numa fayyan je'a. Garuu waa rabbii wal nu haa agarsiisu manallee yoo qayyaratte yoo bakka feetellee dhayxe gammadde ishiin har'a gammachuu haa ililchitu haa caffartu. Ani ee na boochifte boo'icha lama na boochifte amma duras na boochifte ammallee na boochifte. Inshaa Allah ishiin haa gammaddu gammachuu ishii tana numa boochi ishiinis guyyaa tokko booftes inshaa Allah yoo rabbi biraan taate. Ee an jazaa rabbi isin haa kafalu man ja'ani Oromoo tiyya bal'oon garuu na bira dhaabbatu jirti hanga duraanillee na bira dhaabbatanii amma durallee gaafasuu na bira dhaabbatanii taalan na gargaaranii sagalee naaf ta'anii kuunis ni jajjabeessanii akkasitti rabbiin irra aansee isa naa baaseen ja'a gaa amma waan gaa rabbiin jibbu gaata ishiin itti goote tana gaa tanallee yoo rabbiin isa naa mul'ise innummaan naa mul'annaan waa takka hin ta'u ni fayya. Waa takka wanni ishiin fiddu hin jirtu. Ishiin garuu rabbiin hayni ni baasa ishii. Hayni mallee naannesseetuma harka fiduu deema ishiidha. Hayni naannesseen harka haa fiduu ishiidha. Maaliin jaa miti rabbumti naannesseen harka haa fiduun jaa. Haa gammaddu gaarra gammadi gaa biiftu. Waan feetu argattee jirta. Sirritti caffarin siin ja'a. Boochifte warda maraachite jaarsa ishii alatti baaftee boochifteeti. Gammadin siin ja'a garuu inshaa Allah rabbiin gaaf tokko bakkuma feetetti illee taatu wal afaan rabbiin haqaa wal afaan nu haa fiduun ja'a. Anaafis rabbiin haqaa wal afaan nu haa fiduun ja'a. Namni yoo du'anillee boolla lamaan guutanii namni wal halaakurra lubbuma sanuu yoo wal dabarse irra wayyaadha. Naafi ati keessaa tokkumaa jiraata. Inshaa Allah Ibraahim ni fayyaa. Ni fayyaa fudhadhu yoon shaararra nariiniiti fudhadhuuti gootee mitiire galfadhu shaarumarra nariini haasuma bira galee taa'u inshaa Allah wanni siin ji'u annan taa'a ilmaan kiyyaa wajjin nagaanii garuu abbaa ilmaan kiyyaa yoo ka jaalattoo jaalalaaf ka siirii itti gootu taate irraa hiiki siiriidhaati wanni siin ji'u siirii irraa hiikiti galfadhu siin ja'a. Na jalaa maraachitee shaararra nariini an jaarsafillee waan godhu hoo baate abbaa ilmaan kiyyaati an akka inni maraate shaaratti narraa ba'ee araddarratti maraattu ta'e namni hundi dhagaadhaan tumu hin fedhu. Siifin hima boleettiiti ishee. Yoon ka jaalala isaati ka jaalala isaati itti gootu taate irraa hiikitiin siin ja'a. Irraa hiike obboleettiiti ishee. Yoo Oromoo taate yoo intala muslimaa ka taatu taate irraa hiikiti fuudhii galfadhuun siin ja'a manatti. An akka inni maraatee shaararraa namni dhagaachan tumu hin fedhu. Garuu wanni hin dhaamuuf han biiftuudhaaf. Inshaa Allah yoo hafuutee ifii gaadhossitee awwaaltee teessunis taate irraa hiiki. Yaa obboleettii tiyya irraa hiiki. Fuudhiin siin ja'a. Garagalchitee garagalchitee sammuu isaa garagalchitee Wanni hin godhin irraa hiiki fuudhin siin jahaa si fuudhu. Dhaamsin an sii qabu garuu abbaa ilmaan kiyyaa maraachitee yoo hintala Oromoodhaa taate maraachitee silaa shaararratti baaftee shaararratti hin dhiisinin siin jaate yoo Oromoo taate yoo intala muslimaa taate awwannin sii dhaamu obboleettii tiyya kanuma sii dhaama insha Allah rabbiin jazaa sii haa kafalu garuu insha Allah jazaa siif kafala rabbiin ansillee hin abaaru dhiiga si obaase ati aannan obaasii jee rabbiin keenya garuu ati dhiiga na obaaftullee an akka ati na goote siin hin ji'u insha Allah rabbiin guyyaa tokko wal nu haa agarsiisu anaa fi ati insha Allah rabbiin wal nu agarsiisuuf ta'a garuu an ilmaan babbareedaa kan irraa dhale kun alhamdulillah. Ilmaan irraa dhaleetiin jira garuu ilmaan kiyyan irraan hiyyoomsin hoo rabbi sodaatte irraa naa hiiki. Na boochiftee jirta ati. Ilmaan kiyya kana gaa rabbiin gammachuu naa haa godhu. Insha Allah rabbiin gammachuutti naa haa jirjiiru gaddaan har'a akkatti gadde jiruudha jiruudhaan ati har'a kanan na ajjeefte kana rabbiin gammachuu zalaalam naa haa godhu. Insha Allah naa fayyisee abbaa ilmaan kiyyallee naa manatti naa deebisee rabbiin insha Allah Oromoo du'aa'ii naaf godha. Du'aa'ii naaf godhaan isiniin ja'a. Yaa Rabbi du'aa'ii naaf godhaa Rabbi naaf kadhadha. Rabbiin ni danda'a waan dadhabe hin qabu inni naaf haa fayyisu of naaf haa beesisu ishiin of wallaalchifte alatti baafte insha Allah of beeketuma Rabbiin oofaa ofumaan naaf haa fidu. Insha Allah irrumaa hiikkatti tun hogga inni dhufe irrumaa hiikamti innumti mul'annaan isuma Rabbi naaf haa mul'isu jaati du'aa'ii naaf godhaan isiniin ja'a. Rabbiin kiyya isa naaf haa mul'isu du'aa'ii naaf godhaan isiniin ja'a ilmaan kiyya. Qalbii narraa cabanii guddaan kun faan of beekaa. Abbaan kiyya akkana ta'e yoo abbaan kee egaa gaduma baheen ja'an malee anumaattu soba malee yoon abbaan kiyya akkana ta'e arge haalaan narraa rifata jechuudha. Narraa of duuba deebi'a. Garuu of beeka inni qalbiidhaa cabaa. Insha Allah inni isaan biratti koflee inuman wanni ja'an ilmaan kiyya biratti dhosseetiin gaammaa'uu isa hulaa itti firraa gaa mana sanitti hulaa irraa itti cufeetiin jalaa dhokadhee gaa kaameeraa kana isinii maru jira mucaan kun yoo naa as teessee boochuu tan agaree gaa ummaan tiyyatun maali gaa abbaan kiyya eessa dhaqe naan ja'anan dhiisu innilleeni insha Allah du'aayi naaf godhaan isiniin ja'a Oromoo bal'oo ni jirtanii isin gaa waan dadhabdan rabbii keenya wajjin na bira dhaabbadhaadha waan dadhabdan hin qabdanii sagalumallee naa ta'aadha na jajjabeessadha insha Allah rabbiin naaf haa mul'isu innumti mul'annaan irraa hiikkatti siirini siirin feetewu numa hiikkatti insha Allah namni rabbii haalitti ol gore waan dhabe hin qabu rabbitti ol gorraan insha Allah rabbii kiyyatti duraanillee takkaa rabbii kiyya dagadhee hin beeku takkaa rabbii kiyya irraanfadhee hin beeku garuu rabbiin tuttuqeen nama laala rabbiin nama karaa isaa gore nama karaa isaa ol goretti waa hunda fideenii tuqeenii laala insha Allah alhamdulillahi rabbil aalamiin man jaan alhamdulillah insha Allah anumaa karaa isaa gorte tanaaf rabbiin akkana waa hundaanuu tuttuqeen alaalutti jira waan rabbiin fide dhibamaniifis waan du'anii insha Allah alhamdulillah jeetuman fudhadha alhamdulillah rabbil aalamiin garuu ni fayya insha Allah hin fayyu hin ji'uun hiikkatti siiriin irraa rabbiin isuma naaf haa mul'isu du'aa'ii naaf godhaan isiniin jaa Oromoo tiyya bal'oo du'aa'uma naaf godhaa du'aa'uma naaf godhaa wanni an dhaammadhu irra guddaan tanuma wanni biraa wanni boochanillee wanni wanni jettanillee wanni takka wanni fidu hin jirtu anillee dhiisanii garuu wanni du'aa'ii dabre hin jirtu an du'aa'ii naa godhaadha na jajjabeessa bira dhaabbadhaan isinii ja'a.